dachii qabeenya uumamaan badhaate keessatti humna faayinaansii haala addaan uumame aadaa hojii cimaan dhaabbata ijaarame jabana teeknooloojii saffisaa keessatti tajaajila saffisaa fi quubsaa kennuun hundaa'ee yeroo gabaabaa keessatti misooma gargaaruun aantummaa isaa kan mirkaneesse damee misoomaa murteessaa ta'an kan akka ekspoortii bunaa daldala midhaanii bittaa xaa'oof kan biroos faayinaansii kan godhe hundaaf tajaajila baankii maraa kan kennu hundeensaa cimaa tajaajilli isaa amansiisaa baankii hojii gamtaa oromiyaa. Mana muuziqaa Birraa Afran Qalloorra. Baranaa manni muuziqaa Birraa Afran Qalloo waan ajaa'iba nu agarsiisuudhaaf qophaa'e. Ajaa'ibni sun maali yoo jettan wallisaan beekamaan kabajamaan Qamar Yuusuf faranjoota aadaa Oromoo uffachiisee hoggaa sirbisiisu daawwanna. Faranjiin hundi Qamar wajjin wallisan. BCD haarawa Qamar Yuusuf. BCD lammataa Hankadir Martuuti. Kadir Martuudha fi Anwar Badhaaneen ummata isaanii wajjin waltajjii gubbaa irratti ajaa'iba agarsiisan. Mana muuziqaa Birraa Afran Qalloo gudeemtan BCD lameen qofa bittaniin galtan. Kaaseta Haydar Ahmed hanjaalala akka ajaa'ibaatti faarsu hanjaalala wallisu isallee bitattanii galtan. Mana muuziqaa Birraa Afran Qalloorraa. Teessoon keenya Goojjan Barandaa gamoo Yirgaa Hayilee lakkoofsa 401 irratti argamna.
الرئيس في سمي لانجير في استفكار مورا كلينيكا كيسن توري سرتيتي هاتي ورا قوتي بلاتو كوچنين سون قبي اسغو في ردب بمناشي بورف نلكتيري اي ابو راش كم ما قدسي سيت كان برت موጫ ሳኒ ስዘልቀባት نغانو كلتيتكا ጭኑን ሱን ሸዋን ረትሪፍት ነው ነረኪሰ መሊ ሙጫ ሰማል ፈካቱ አርገተኒ ማረ ከስታ ነምበር ቃል ትሪፍተካ ganame roge se garu اللي كران ساغر موفرات الدول ማልማ ከተማን ስለሆነ ነከስ ريبورتي بات سدي كان قبيسوف الرجع على موان شيلوان ولا نتو كيس مو سدين كنسي ማንኒ ከሰደከኝ ቆፈላልሞ سلمان غرك نكبسات تجيرا كريكي انغمات ويسغانك كناف ጋስ ለማን ተማነካች ገሰን ሪፖርት ይጎተን ጀለሜረው እጋኒ ቡሳ እንደጎለን ረኮብረታ ማለ ወርኬ ሲበርሲሰን ያሲን ስጋኒር ከነቦዳ ወርኬት ዴቢት አዋን ትበርቱ ስትፈካታ ነቱ ቡሳ ላይ የቡሳን ሲዶካ ከኒኑ በረን ከኒኑ ዋዳሴን ነው መተከኝ ተጃጅሉ ፊ መሰጥታናን ዋድቸ ናፍሲ ቆፈላ ላይ ወደ መጋላ ከሰ በሸነ ነው ኩሪስ መጋላ ፈታ ሲገሪ ዲመቲ ወረካን ላልን አንገደን ዴቲ ከኛ ጉማቹ ቀም ሐቃቶ ጉደቱ ወበዱላን ሞይሮ ጉማ ከነቀበኔ መጋላ ከሰ ደቻኔት ኦብሊወን ከኛ ታብሌቲ ቡሳ ደበኒ ዶን ዳይማን ኩኑን ሳያላ ደበኔ ከባላ አርጫን ሃዶቲ ያዳን ቀቢላ ሊሰኝ ነዲ ሱራ ብርብራ ከልተባጅ ተሩፍ ተገሩ ማጂቹን ቀበሰኝ እስኒ ነደበው ነው የዱን ጥልፋትዩ ኩን ሞጂ ሲማስ ዲ ተሚልካ ለቁ ፍትኮ ይፍርቁ በንዳ ብትገሩ አስገሪ ገሞጂ ትዲበም ጫልቶ ጆ ፈርካን ቀብቱታን አሜብሩና አደፍሲ ጫልቱ ማልታ ተረማ ያንስ ፈዳከስ ለክ ያዱ ማል ወርኬ ያደሙ ወርኬ ልቡ ደንጅሮ ገሩ ሃቲ ኮጆሉማት ደውም ሰረተነ ጀላዱት አባንኮ ሟር አመናን ብራፉዲ ገንደ ቆቴ ቡላሊ መንጀረሙ ኬሰ ጅራታ አኒ ሰችመት ሳምብረተን ጉደድ ማል ፕራዴም ተሬ አና በረቻጁ ወሩስ ኮራነ ሩከል ሲሩም ሲስነ መሊ ጀረኒ አባ መናፍነ ከኑፍ ጀና أنيمو بقدي مقالة تلوفي كنان بودو جارتي ورسم برنا في دنسون منساني تنفرتني قلني ربي بيو ساني تاسل بسمالي هنگا ميقات فرات تغرو هنگا كتا أفريتي بروم سكيت فوق أبدا هرب برو سونجان أنا برو منا بروم سادة من سيقل مسيسا أكسين وانغاري ناف يادن واق إجو وانغاري إسني فاياد قمتشو برابرا تقران دربين إسني فاكن كلتو مجالتو سنيكن نديس جنان ددامي أفانتو نبريم جولن كنن ترانيمي سني ربرات مفتن اني مال غبي انا كنت دغامو غاچو ساجلا فغاچو ادبي فرصه سادينت لبود كنا بوليس غاري كسم فچس وشو غير فغاچو فيني ريت مارت اجتمر كمتيني اداسيني خوجيدا لينو غور بران سو اوف كنا بودو فيكسين انا سو فچي سالتا كاي منغلا
Badhaasa. Ijoollee gaa ishii kolleejjii narsootatti waliin dabarsin ishii bishaataaf dheedhi waliin nyaata. Jaalala obbolummaan waliif qabu akka fageenyaan hin daangofne shakkiin qabu. Rabirraa kana keessa waa jirtii garuu Sanyii kanas keessa jiru jaalala kee qofaadha. Kan ammoo waan sitti huna barbaachisu miti. Ijoollee gaa adda adda ba'uun ni ulfaatti. Yoo qaama addaaf fagaannellee yaada wal bira jira. Hojjabeessa. Tolee Rabirraa daawwitii jireenyaa isaa waliin dabarsin yeroo hundumaa yaadadha. Atis jabaadhu. Yaadachuu qofa osoo hin ta'in ganamaaf galgala yeroo hundumaa itti nuuf ilaala. Hey! Goota dirree waraanaatti duulu fakkaattu. Akkasii malee caaltu barumsa kana hin haleeltamoo si haleelaa jira? Maanna haleela nan haleela malee. Siif Rabbi wajjiniin kana yaadu argadhe. Barumsitti ulfaatu jira yoo jiraatu nagaaf. Eeyyee xiqqoo ishee irra gannatti ulfaata. Mee sanatti argisiisime. Naagaliir galatoom akkuma hojiidhaa dhuftee afaan si gogsee miti buna si danfisu Galatoom caartuu hin barbaadu. Caaltuu gidduu kana fanfannee ba'uun kono kanaaf mana eegaa barumsa keessa hin dagate. Maal nagaa miti? Naguma mana hordoftu tokkotu jira. Atitti fufumee achi ba'een qilleessa fudhadhee dhufa. Caaltuun dooktara ta'uu qabdi. Barsiistuu. Lakki. Haadha seeraa eeyyeen haadha seeraa taatee seera gadhee dubartoota irratti kufan irraa qolachuu. Maal mucaan kun dhufuu didee maarmee anoon hin deemu. Maal immoo na eddeetuun argin deemtamoo? Ijoolleen koo qophaa jiru. Obsi kaanii dhufaati. Oh, nu dhufee kun umriin isaa dheeraadha. Agaan dhuftee
Maal dubbista? Kitaaba tokko kan turedha. San dubbista siin kenna. Kamoolta? Akka moolte garbicha ko. Simboo. Dames. Gaashaan akkasii looluutiin. Akkam. Fayyaadha? Eeyyama akkas turte. Uummata achi dhaabbatu yoo ilaalte wantuma biyya gadhiisaa deemaa jedha fakkaata. Yeroo muraasan keessaa bahu magaala keessatti nama wantan argu natti fakkaata. Isaan keessaa tokko ta'uu kee hin dagatte? Maarree. Maarree ilma koo sodaatteef milkooftee? Abbaatu muradhee nuuf. Moo kan narraa hafedha. Kun milkaa'u maaliti? Yeroo inni biyyarraa fagaatu uummata afaan isaan beekneef nyaata isaan beekne gidduu dhaquudhaaf yommuu inni karaa ciratu. Kun milkaa'u maaliti? Harmi. Uumaa yaadan. Waan hundaaf ayyaanni keessan na duukaa jira. Kanuma yoom deemta garuu? Kana booda yeroo xinnoon qaba Simboo. Baadiyyaa keessa baatee Finfinnee qaxxaamurtee Ameerikaa galuuf eegaa gurbaa. Waa'ee baadiyyaa kana dhiisee Simboo. Maal sin uffisiiseera? Maal na uffisiisaa raanni isaatu waan na dandeessisu natti fakkaatu. Hanga kanatti jaallattee jechuudha. Kan akka baadiyyaa isa jira jetteeti abbaa. Qilleensa qulqulluu hafuura baafachaa waan dheedhi nyaachaa. Uummata garraamii hamaa namarratti yaadne kana keessa jiraachuun maal jibbama jetteeti abbaa. Akkas jaallattee taanaan akkamitti dhiistee biyyaan baadeemuuf qophooftere? Harmi asirratti wanta nuuf jaalladhu natti fakkaata. Haa ta'u malee garuu ogummaa koo kana irratti ogummaa dabaladhee uummata koo kana tajaajiluuf abdii guddaan qaba. Waaqayyo si haa gargaaru. Erga mana eeganii sareedhaa qoricha jedhamtire kana deemtu biyya ormaa deemta. Kan deemtus barumsaaf ogummaa kee ogummaa irratti dabalattee beekumsa kee xumurtee gaafa deebitu uummata kee kana akka tajaajiltu waaqayyo si haa gargaaru. Gooftaan si faana ta'u. Abbaa mucaan ani barsiisu tokko jirti. Ka waan nyaataa naaf qopheessitu. Qophaa ishee achitti dhiisee dhufu wanta natti ulfaateef fideen dhufaa mana barumsaa barbaadeef. Harmees immoo hojii ni gargaarti. Maal rakkoo qabaree fidii kottu. Ani hoomworkii koo jedheen si eega. Thank you, Captain. Jarri qoosutti kaanii maarame. Qoosaan isaanii dhumetteetiin tala qoosaan. Jedhimee nan deema. Walagarraan akka daa'imaa qoosaa oolusan. Jedhi ijoolleen haa dubbisi. Haa ta'u. Jaarti sin gaggeechaafachi. Feesi. Dhageessaa arme waan hinaan jedhu. Ani qotisuu keeti. Maalin tala kootis jaarsaan jettuuni. Dhugaa keetti. Simboo jaarsa keetti nagaan ayi. Tole. Ijoollee keessan haa dubbadhu. Haa ta'u. Nada. Rabbirraa kan kee deebiin ture kan koo qalbiinsi waliin qaarite maarree kan koo malli maali siin immoo gufuu maanna dura kaa'ee laata rabbi. Rabbirraa akkam? Fayyaadha? Naguma? Fayyaa galata Waaqayyo. Nagumaa miti? Nagaa galata Rabbii. Maal naguma minii maaf akkanne turte? Naguma waan dandeemeef xinnoo na turse malee caaltu. Caaltu. Oo. Kusni jechoota kun si gargaaraatti fayyadame. Galatoomi. Ati garuu anaaf nama gaariidha. Jechaan ittiin si galateeffadhuun qabu. Yoo ammam rakkatte illee barumsa kenneessin. Maaliif han dhiisa?
Siif rabbiin qabaa'u. Waanuma fedheef jecha kana sammuutti qabadhu. Waan dhufuun beekamu. Meeqayyi bachaan gara waajjiraa kana ga'een dhufa. Tole. Maal qabu osoo kun kan ofii ta'e ni fayyita yaaniitiisa. Rabbirraa fayyaa keetii nagaadhaa nagaa taa'ee kamaalo. Dhiifama guddaa yeroo naa kenname irra dabarsee turuu koof. Waa miti maal garuu naguma mini? Naguma waan biraan isinitti himaniif. Akkamsii ta'eeranii? Naadmeera yuunivarsiitii iskoolarichi naaf kenne akka dafee achi goo xalaanaa barreesseera. Kanaaf meeshaan harkiroon harkaa fudhaan. Kan meeshaalee rakkina maalii qaba jetteeti? Nama hojii isaa kabaju. Uummata isaatiif nama dhiyeenyatti dhukkubsatu biraa dhabuun keenya garuu nuuf gadda cimaadha. Anis yeroo dhafillee haa ta'u uummata naannoo kanaa adda bu'uun koo keessa koo nama deessa. Maamiti jedhi Rabbirraa. Gaaf tokko geggeessaa siif goona. Tole gaa nama gaafa siinoo taas. Nagaatti. Obbo Dirribii. Furtuun kun kan mana kooti. Yoo isin danda'ame meeshaa gara Finfinneetti naa keessa. Tole siifan ergama. Rakkina maalii jiratti? Nama hojii isaaf du'u akkasii yeroo nu keessaa deemuu fi nama gaarummaan isaa yaadannoo bara baraan nuuf ta'u kan yaadannoo kennee fi geggeessuu qabna. Mi'a tokko wala dhaggeeffanne. Egaa nyaanni irras dhunnee irras al tokko egaa maaliif akkas dhufne immoo haasaa xinnoo godhaatii wala caqasu. Egaa har'a akkuma beektan yookiin immoo akkuma dhageessanii maaliif akkasitti wal geenyeef hunda keessaniif iyyuu haarawaa miti. Sirna kana irrattis immoo maaliif akka dhiyaanne ni beektu jedhee yaada. Haa ta'u malee jaallatamaa fi kabajamaa kan ta'e obboleessa keenya Rabbirraa geggeessuuf yeroo asitti wal geenye walakkaa gaddaan yoo ta'e iyyuu dandeettii fi cimina isaatiin carraasa quunname kanaaf guddaa ni gammanna. Egaa bakka deemu hundatti carraa gaarii isaaf hawwaa nama hojiinsaa amallisaa fi jaalallisaa yaadannoo bara baraa nuuf ta'u haxinnaattus haa guddatus haasaa keenya irratti kennaa qopheessaniitu natti fakkaatu. Egaa waanuma qabanii namaa hiru jedhu mitiiree Oromoon. Kanaaf kennaa isin qopheessitaniif kana maqaa keessaniin yeroon kennuuf gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Rabbirraa yaadannoo siif qophaa'e kana ukaateen harkaa fudhattee hoo? Galatoomii obbo Dirribii. Maarree gaamee itti agarsiisi ka. Waan isin naa gootan kana hundaaf hedduun isin galateeffadha. Yeroo magaalaa gara baadiyyaatti dhufu wantan uummata akkanaatti makamu natti fakkaannee ture. Uummata nama ta'ee, uummata nama jaalatu, uummata kan qabu namaa firee namaa wajjin nyaatu. Gammachuu yeroo xinnoodhaaf isin biraa argadhe eessattuu yoo wantan argadhu natti fakkaatu. Haa dhiyaatus haa fagaatus
akkan deebi'ee sin gadduu jiraadhu abdii guddaan qaba. Kennaa kana immoo duuba koo doon taane keessa qoma kootiin kaawwadha. Galatoomna. Ta'i. Boleh. Jerga. Dhukkubsataan kana caalan turu. Calaqqeen biyya adiidha akka nuun sin irraanfachiisne seen. Tole. Atis daawwaa kee hin dagatin. Rabbirra. Mee isheen sanuu dhunnu kana mi'eeyaati muumee har'umaallee dhamdhamika. Obbo Dirribaa namni koo guutuu dhugeetti dhugeemmeef kanaaf nattaafu. Hoogganaa kee akkuma hojiirratti kabaju asittis kabajuu qabda. Obbo Dirribaa nattaafu ani nuuf lekke. Hoo dhugiitii kana dhugeen beeku nattaafu. Hoo harka fuudhu. Food. Okay. Nama daandii jireenyaa natti argisiisuuf jedhe of biraa dhabuufan. Gammachuun keenya narraa baay'ee barbaachisaa. Caaltoora guyyaa nuyi xaddaban ishee maatiif sirraa fagaachuun koo hedduu na dhukkubsa. Anis seen adda ba'uun kun addunyaa kanarra nama qabu tokkorra akkan adda beektan lakkoon abdiin koo hundi warri ta'e. Caaltuun boo'in yoo rabbi jedhe waggaa muraasan booda deebinee wal argina. Anis guyyattii sana abdiidhaan ani eeggadha. Caaltuu dogongora uumame kanaaf akkamitti akka itti dhiifamu si gaafadhu hin beeku. Dogongora jettee ani garuu wanta kana si waliin gochuu kootiif gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Caaltuu kun jireenya kee gara fuula duraatti jijjiirama guddaa fidaama. Haalli jireenya uummata keenyaa immoo dubartootaaf hedduu akka rabbina go'een ta'a. Karaa kanaaf immoo waan dhufu hundaa simachuuf qophiidha. Kanan gaddu garuu osoo waan kana si waliin hin godhin hafedha. Rabbirraa kun siif kennaa kooti.
naaf immoo yaadannoo bara baraatti. Cireesiif qopheessu. Garaa maaltu naa nyaata itteetti caaltu? Yakkamni keessa koo booristu hagana hin jedhamu. Maaloo Rabbirraa of hin dhiphisiin. Waan dhufu hundaatti gaafatamtuun ana. Badiin isaallee kan kee qofaa miti caaltu. Dhugiitinis gahee mataa isaa taphateera. Maaloo Rabbirraa of hin cinqii. Tarii immoo hojjettuu isaa waliin sagaagale kan jedhu maqaan na xuraa jettee yaadda taanaan dogongorteetta. Iccitii kan awwaaleen kaa'an yaaddeen. Caaltu. Yaadi koof kanatti yaaddu kun tasayyoo nan arganne. Caaltu. Kun immoo yaadannoo siif haa ta'u. Bukan harkat kopain dem. Main tu jinak nak guyang dah balai. Haala kanaan nama fan tokko barbaachisu sanaaf. Lamaan keenya qofa waan danda'u miti. Kutaa kodeessuu meeqa dhufes itti fakkaate. Kan si gammachiisu immoo hundumtuu nagaadhaaf godhu isaaniiti. Ani moora yoo jalqabaaf deessuu lakkuu deessee of kalchiise dhiiraaf dhufa. Kami gammada isheeteeti. Waggaa muraasa booddee baay'inni namaa hedduu dabala. Hanga nu danda'ametti qusannaa maatii barsiisuu qabna. Maal dabala jetteeti? Busaan uummata keenya funaanaa jirti. Eeyyeen hedduu hubaa jirti. Halo. Harmee akkam? Attam fayyaa keeti mucaakoo. Fayyaa keessanii? Fayyaa. Hundumti keenya iyyuu fayyaa keenya. Abbaan koo hoo? Eeyyeen abbaan kees fayyaa isaati. Ergaan kun isin gaheera harmee? Eeyyeen nu gaheera ilma koo. Abdii koo nuu jiraadhu. Caalsunoo? Jirti. Dubbisuuree? Lakki. Ammanii peennaa bitadhamoo maal jettee baate suuqii dhatte? Fayyuma seeti. Maal taate jetteeti dhimma maalii qabdi? Jiraattee. Nagaa kootti naayi. Tole. Attami barumsa fixuun geenye? Yoom jalqabamee harmee? Jabaadhu ka. Sin jaalladha harmee? Anis sin jaalladha. Nagaatti. Nagaatti ilmoo koo. Tole harmee? Tole nagaatti. Sin jaalladha. Sin jaalladha. Yaa Waaqe, galanni siif haa ta'u gooftaa ko. Yaa Waaqayyo,
Kana hafuura sana dhageessisteef galanni siif haa ta'u. Gooftaa macca bakka inni jirutti naa tiksi yaa Waaqa. Ati wajjiniin naa ta'e. Galata malee, oqubaa malee maal namarraa barbaadda? Gooftaa koo galanni siif haa ta'u. Garbicha koo hafuura keenya dhageessisuu fi eda kan siin ija koo dura si qabaa bula. Nagaa oolte. Rabbirraan xalaadoo kun argee ture. Rabbirra xalaan arge. Ani dubbiseera kana dubbisee. Kan immoo caaltuudhaaf kenne. Caaltu? Jaalatamtuuf kabajamtuu kan taate caaltu nagaan koo si haa gahu. Attam jirta. Caaltu jireenya Finfinnee akkam itti bartee barumsoo. Caaltu yaadadhu waan nan siin jedhe. Yoo hammam rakkatte illee barumsa kenniisin. Guboon rakkinaa kan ittiin diigama barumsa ta'uusaa beeke. Dogoggorra na gidduutti uumame. Gimiinsaa mirmaan na gubee onnee na waxalee sammuu koo yaadaan na dhiphisuusaa siif ibsuun barbaada. Teessoo kanaan naa barreessi. Jaalataaf kabajaa kee Rabbirraa dhugumaa. Eenyurraa alfoofte? An egaa imma sagaagaltuu gandaa sooruuf hin qabuti baynarraa.
Ibuti taati. Alatti sakkum mana taatai. Namni maal siin jedha? Attammaatti jaalatanan jedhu ka. Jaalala koo ibsuuf immoo iddoon hin daangessu. Kanaaf abbaan barbaade waan barbaade jedhu. Boru sanyii jechuun kana. Suuraan eessa dhaqee? Suuraan ganda busaan xiqqaa tokko qoricha geesse. Waaqni busaa kanarraa isaa eegu. Uummata kanaaf isaa qusatu. Caltu. Kottu maal taate nu daddabali malee. Gafta kun abatana. Akkasitti lafa. Maana si godhane. Harmi koo. Doktor intalittiin kun barattuudha. Biyya nani fisheen guyyaa tokko nu barsiicha seen. Waan walitti sixxan fakkaattu. Suuraa irratti siddoo baay'ee waliin jirtu. Wal fakkeessu waan hedduutu jira. Irra caalaa immoo nu ijoollee ardii tokkooti. Isheen kun Emily dhalattuu biyya sanaati. Qaawwa galaaf ba'aa biyya ishee kan na barsiise isheedha. maarree haallisaa. Maal ati warra dhiiraan hin gaafattu? Tarii sayyuun kuyoo keessa jiraatte jedheeni. Kan dhama inni hin argattu. Maali harmeenis maaf turte akkas abbaan ishoo ni bade? Abbaan iddoo ijaarsa manaa deemu. Harmeen immoo gidduu kana siif jettee waan manaan baaniif du'a gahii fa'aa kan dhukkubsatee faana gaafadha jettee deemti. Abbaan nama cimaadha. Anatti ba'eeka. Natutti ba'e. Gara galgalaan dhuftu. Hin qaqqabu Simboo harmee fa'aa waliin iddoo tokko deemee dhiisifachuun barbaade. Simboo. Oo. Boruu qabee wanta hin jirreef galgala akka nafne. Tole garuu baatu naaf bilbi. Ati bicha kana jirtu? Caaltu.
Rabbirraa. Kana fakkaatti kaa jireenya baadiyyaa. Boqonnaa keessaa asumatti dabarsitan jechuudha. Eeyyeen ika. Akkam nama gammachiisa. Eessa argatte abbe? Oromiyaa keessa jirra. Attamree gurbaa biyyatti bartee. Biyya isa kamitti? Biyya keenyatti kaa. Maalinti wallaaleettee biyya gootti? Warri kaan waggaa 3-4 dhiisi. Waggaa tokko fachi baanii deemnaan afaanicha illee karraanfachuu ta'u. Warra sun warra of wallaaluuf cinqamudha. Kan sidinquma warra akkasii biyya dhaqasan maalummaa isaayyuu hin beekan. Waan of tuffataniifis waan itti fakkaachuu yaalaniifis hin jaallataman. Maarree ofii kee taatee argamuun ittiin jaalatamta kaa. Of course. Surraa. Motorri kee waa qabdi. Qabdii maaliif barbaadde? Geenye dhuunis rakkisu taala. Yoo miti yoo nuti ni yoo ganamni deeme wayyuu. Bilis surraa. Turi gaa. Motora kootti naqee boba'uu ifadha. Surraa. Oko. Naaf ni kootu. Immoo dhaqee boruu koo jiran ollaan sool qaba. Ana hojjesi wayi. Caaltuu akkam. Fayyagee. Akkam. Naguma. Akkam. Fayyaadha. Fayyagee. Akkam jirtu? Akkam. Naguma. Fayyaadha. Fayyuma. Akkam rabbiin. Caaltu. Sindii bee wal arguu koof hedduun gammada. Anis guyyittii kana abdiidhaan eeggachaan ture. Kottaa gara manaatti haa gallu. Aluma kana na wayya caaltu. Walgallee keessummoota keetti iddoon dhiphisnu. Mucaan kee fayyaadha caaltu. Mucaa. Ni hirmtee caaltu. Isi Rabbirraa seen cinqan. Kun dogoggora yookaan dirqii gaaf tokkoon kan ta'uu danda'udha. Caaltu kottu meechi deemnee asuuf. Tole. Deemaa na dhiibbaa. Na dhufa. Rabbirraa amantus amanuu baatus jireenya koo keessatti dhiira waliin kanan ciise gaaf tokkitti kan mucaan kun garaatti naaftees gaafuma sana ture. Ani garuu akkas ta'a jedheen yaadneem Rabbirraa. Nan gadda garuu yeroo sagantaan keessi manca'u yeroo kaayyoon keessi alaaf shalaamu keessumaa karaa koo caaltu. Xalaanaan si barreesse maaliif naan deebine garuu? Biyya alaatti ni deebitamu. Nan deebi'a caaltu amma kana dhufe boqonnaaf. Ati biyyatti dugda gatteetta jechuudha ka? Dugda gatoo miti caaltu. Barumsaaf malee akkam fixeen ooleen bulu kanan biyyattii kootti deebi'uuf. Mucaa kan himettee moggaafte garuu.
Siifan caaltu. Yoom mormitu ta'e immoo siifan rabbirra. Maqaa gaarii. Waa tokko mormiin hin jiru. Kana siin fidee Galata. Burummoo wannan gara Finfinneetti deebi'uuf qophaa'e. Horiin Oromoo Masra jiraatu kaffale. Galatoon rabbi. Lageen utuu siifanii bitee dhufan waliin deemta? Isin deemaa koottaa. Rabbeerra. Oko. Siifanii ni jaalattaa? Wayi maqaan jaako. Wayi maqaan jaako. Jettuura. Maal ishee jibbame? Siif rabbiraa jechuun anuma. Ati immoo siifan rabbiraa jedhamta. Kanaan dura haati kee kophaa ishee si wajjin rakkattaa turte. Kana booda isin kunuunsuun dabareef dirqama kooti. Walitti dhufeenyi kee fi rabbiraa mee maal akka ta'e natti himi? Osoo rabbiraan biyya alaan deemin dura hojjettuu isaaniin ture. Mucaan kun kan eenyuti? Kan kooti. Kan kee ta'uu mana beeka. Abbaan see eenyuun siin jedhe. Dubbiin kun maatii kootiifis ta'ee mucaa kootiif salphina. Kanaafuu akka dhuftetti afaan kee qabadhuti bayi deemi. Mucaa garuu asitti dhiistee deemta. Maal? Dhiiga kootu keessa jira. Maallaqa amma feete siifan kenna. Mucaa koo jettee garuu dallaa kan akkan seenu. Tole? Waan isin jettan hundumaa nan godha. Garuu maallaqa keessan hin barbaadu. Rabbiraan ni jaallatta? Lubbuu gararraatti hin jaalladhu. Yoo ni jaallatta ta'e wanta amma dubbanne akkatti himu. Ni lolaati maatii koo sin jeeqa. Kun immoo isaaf gaarii miti. Anaaf sii gidduutti garuu waadaadha. Bofa gugee deesse. Isheen baatee qajeelti. Mucaan asitti hafti. Mucaa asirratti gattee deemti. Itti himamaa ni amana. Caaltuffaan gaanee? Injirti isheen baasuu kennani. Obbotullu caaltuun yeroo akkam baate? Barii baate mucaa koofan buskuta bita jette. Hin beektu fakkaata yeroo suuqeen itti banu. Eeyyuu kaa kunoo laal. Hanga ammaatti hin deebi. Kun sin aja. Harmee waan itti dubbattee qabdaa garuu? Eenyutti? Caaltutti. Rabbirra bari. Anaaf si wanta kana dubbanne wanta xumurree natti fakkaata. Caaltuun akkas callistee hin barreessitu.